Imoon yoo nuti gubnee banne lakkoofsi irraa bada. Masalan imoo yoo nuti gubnee banne yoo nuti lakkoofsa kan biraatti jijjiiranne nu duraa badee garuu wanni namaan haasa'anii fi wanti nuti namaa ergine cufti isaanii bada. Namuutu ni beeka kana. Namni hin beekne hin jiru. Ammoo yookiin immoo namoonni tokko tokko kan biyya ormaa kana akka hin taanetti galantu jiru. Yookaan lakkoofsa asiitiin biyya alaatiin fakkeenyaaf banattanii gizee biyya galtan kan biraa banachuudha. Rakkoo guddaadha. Har'a ammoo lakkoofsa itti jijjiirrattan isin agarsiisa. Akkaataa lakkoofsa itti jijjiirrattan imoo fi osoo asirraa hin badin imoo fi feesbuuka. Feesbuuka irra hedduun keessan iimeelii lakkoofatti galchachuu dhabuudhaan rakkoo isinirraan gahaa jira. Booda badee feesbuukni keessan gubatee jennaan rakkataa jirtanii kottaa isin agarsiisa. Jalqaba imoo kana bakka eda'uu dakaa xuxxanii yookiin immoo piroofaayilii keessanii xuqquu ni dandeessanii. Piroofaayilii keessan xuxxanii san booda seetingii xuxxanii. San booda akkaawunti seekuriitii inda seekuriitii kana rukuttanii. Obboleewwan san booda change phone number isiitu gaara gubbaa kana rukuttanii. San booda dakatti kunoo change nambarii kana rukuttanii akkanatti isinii fida. Isa gubbaa kanatti an hamma yoon naqee fagoo nageessa yaani naquus jijjiiruu hin feene. Isa gubbaa kanatti bakka ol lakkoofsa bakka lamatti isin gaafate. Isa oliitti isuma amma banattanii jirtan naqxanii. Ifa isiniif ta'a. Isa oliitti isuma amma banattanii jirtan naqxanii. Isa gadiitti immoo lakkoofsa itti jijjiirrachuu jettan naqxanii. Kunoo bakkan xiyya itti isiniif qabe raayitii gubbaa rukuttanii osoo waan takka hin ta'in isiniif jijjiirama. Gara feesbuukaa dabarfanna isiniif galeera jedhee yaada kun. Warri hin galleef yoo jiraate piroofaayilii keessan gad xuxxanii. San booda siiting isiitu kana xuxxanii. San booda akkaawunti isii awwaa itti isiniif qabe kana akkaawunti bakka itti kana xuxxanii. San booda change phone number jechuun gararree yookiin gara lammaffaarratti isiniif dhufa jechuudha. Dhiifama kanaa miti. Isa kanarratti isiniif dhufa jechuudha. Change isa kana rukuttanii san booda as rukuttanii. Isa olii kanarratti lakkoofsa amma ittiin banattanii jirtan naqxanii. Isa gadii kanarratti immoo lakkoofsa itti jijjiirrachuu jettan naqxanii. Kana fakkaata imoon gara feesbuukaa darbeen isin agarsiisa. Hubadhaa sababni yeroo hedduu feesbuukni isin jalaa gubatu sababni yeroo hedduu feesbuukni isin jalaa badu rakkoo inni guddaan isa kana. Lakkoofsaa fi iimeela keessan sirrii ta'e itti galfattanii feesbuukuma amma banattanii jirtanutti. Ifa isiniif ta'a. San booda feesbuuka keessan baduu hin danda'u. Lakkoofsis baduu hin danda'u. Paaspoortii yoo dagattan rakkoo hin qabu. Paaspoortii rakkoo hin qabu. Lakkoofsa bakka ittiin galfattanu isin agarsiisa. Warri immoo kana fayyadamtan guutuu isaa asirratti gadhiisuu waan naaf hin danda'amneef kan feesbuukaa iimeelti jijjiirrachuu fi lakkoofsa jala gadhattanii isuma amma banattanii jirtan akka isin duraa hin banne waggaa dheeraa tursiifachuuf yuutuubii kiyya riyoo shaafii jalatti isiniif gadhiisaa. Warri feesbuukaa gararreetti barreeffama gararree isiniif kaa'een jira liinkii tuqaa. Warri tiktookii piroofaayilii tuqaa dhaqaa. Warri feesbuukaa liinkii isaa eessa keessettanii barreeffama gubbaarraan kaa'an liinkii yeroo kamiyyuu. Mee erga akkas jennee tuqaa sadii feesbuukii tuqaa sadii tuqna. San booda hubadhaa siitingii tuqna. San booda amma siitingii isii xiqqoo kana tuqna. Ifa isiniif ta'a. Asirratti waggaa isiniif dhufee paarsonaalii kana rukuttanii paarsonaalii kana rukuttaniitii inda akkaawuntii kana isa majammaraa jechuudha. Ifa isiniif ta'a. Isinii paarsonaalii infoormeeshinii kana rukuttanii isuma gubbaa kana paarsonaalii infoormeeshinii rukuttanii san booda akkanatti isin fida. Obboleewwan kiyyaa asirratti gizee asirra isiniif dhufee amma warri maqaa jijjiirrachuu attan silaa hin beektanii maqaa asumatti jijjiirrattanii. Namoota tokko na gaafattanii waan akkanaa. Maqaa asirratti gubbaa irratti riyoo dakatti riyoo shaafii jedhe. First neemiif maqaa abbaa keessanii maqaa keessan jalqaba maqaa keessan booda maqaa abbaa keessanii. San booda asirratti cheenjii kana rukuttanii paaspoortii galchitanii sana booda isiniif jijjiirama. Kan dhufne kanaaf miti asuma cinaa jiraafan isin agarsiise.
Erga dhuftanii bakka maneejii foon nambarii kanaa gad xuxxanii lammaffaa dakaa ol sadaffaarra garaa gadi bakkuma xiyya isiniitti qabe kana xuxxanii anamma iimeel kootiin lakkoofsa kiyya asirratti aaddi foon nambarii kanaa fi aadda adiresii iimeel adiresii kanarratti akkuma argaa jirtan kiyya amma nan dhoske malee argaa jirtan jedhee yaada lakkoofsa kanaa fi iimeeliin irraa qaba. Isinis lakkoofsa kanaaf iimeel kana irratti naqachuu qabdan. Lakkoofsa kanaaf iimeel kana garuu keessan jiraachuu dhiisuun mala kan sirrii hin taane jiraachuun mala bakka iimeel kana lakkoofsa jiraachuun mala. Isin wanni fedhe haa jiraatu warri sirriitti beektan waan kana ni beektanii warri hin beekne immoo hubadhaa. Bakka aad iimeel jedhu kana iimeel hin qabdanu irra guddeessi keessan asirratti iimeel keessan dogoggora. Iimeel sirrii ta'e akkas hin banattanu isin agarsiisan jira. Iimeel sirrii ta'e kan hin banne kan hin daganne feesbuuk keessan tursiifachuudhaaf jechuudha. Bakka aad iimeel adireesii kana gad xuxxanii obsaan eeggattanii san booda iimeelaa asirratti itti naxxanii paaspoortii keessan itti naxxanii dabarfattanii. Erga asirratti iimeel keessan itti naxxanii galjalee kanatti paaspoortii keessan itti naxxaniitii dabarfattanii obboleewwan kiyya. Bakka paaspoortii kanatti yoo paaspoortii kana isa duraa itti naxxanii ni dabarsa. Yoo paaspoortii hin beekne silaa akkaataa isin argattanu bakka isinitti meen jira. Keessa deebi'ee isin barsiisuu barbaachisu. Warroonni hin galleef immoo isinitti hima yoo kan namni gaafattan jiraatte paaspoortii keessa yoo hin beekne jechuudha. Iimeeliin akkanatti isin dabarsaa sana booda gizee isin akkana duddubbatti deebitanii iimeel keessan inni isa duraa keessaa riimoof gootanii. Ifa isiniif ta'a obboleewwan kiyyaa. Isa duraa keessaa riimoof gootaniitii jechuudha. Isa kanarra godhattanii. Tayyib. Inni kun dirqama mallattoo qulfii kana qabaachuu qaba. Obboleewwan kiyyaa mallattoo qulfii kana qabaachuu qaba. Yoo qulfii kana hin qabaanne nama darga amma kiyya oolii miira jira namni hin argu jechuudha ana malee. Qulfii kana immoo asumarratti xiyya kana rukuttanii xiyya isii amma xiyyatti qabe kana rukuttanii sana booda qasxitti kana kan rukuttanii obboleewwan kiyyaa amma ni fidu. Gizee qasxitti rukuttan kana sadanii isinii fida. Inni jalqabaa puublikiin namni cufte akka argu barbaaddaadha. Inni walakkaa fireendiin keessa qofte akka argu barbaaddaadha. Inni sadaffaa isin malee namni argu hin jiru oolliin isin isa gadi kanarra godhattani. Ifa isiniif ta'a hayyee of duuba deebiname. Sababni an viidiyoo kutee isin barsiisaaruuf iimeel asirratti akka isinitti hin mul'atu hin barbaaduufani. Ifa isiniif ta'a bakka lakkoofsaas etuu lakkoofsan jijjiirrataniin dura gizee lakkoo jijjiirrattanii kaatan kan lakkoofsa kanaa isin agarsiisa. Isii kana dagatinaa akka namni biraa isin hin agarre lakkoofsa keessan namni biraa hoo arge achii dhufee isin cinqa. Ifa isiniif ta'a. San booda isinii xiyyattii amma rukuttanii. Lakkoofsa isa duraa irraa riimoof gochuu bakka riimoof diimaa kana gootaniitii rukuttanii irraa gootan isa duraa jechuudha. Isa hin feene sana kan biraatti jijjiirrachuu waan ta'e jennaan. Ifa isiniif ta'a miti obboleewwan kiyya. Barroonni kun isiniif gala miti. Lakkoofsa gizee xiyyatti isii lakkoofsa ammallee hin galfanne ganaa galfattanii miti isin lakkoofsa itti ganaa galfattanu haa ta'u isa isin agarsiisa xiyyatti kana rukuttaniitii riimoof irraa gootani isa ganaa galfattan immoo bakka xiyya irraa rukuttaniiftanii isitti an xiyyatti qabe kana isii kan akkas gad rukuttanii. Sana booda isinis waa sadii isinii baafti bakka ittiin puublikiin namni hunda argumoo fireendiin kee qofti argumoo ati qofti arguu barbaaddeetti ani qofti arguu barbaada waan ta'eef isa gadi kana tuqeetan qollofadha akkuma koo jiru kanatti. Ifa isiniif ta'a akkanatti qollofattanii. Amma iimeel jijjiirree jirra jennaa. Lakkoofsa sana irraa gubnee jirra jennaa. Amma maaltu nu hafee aaddi foon nambarii kana qofan nu hafee. Iimeel jijjiirrattanii isinii galeera. Kanaafuu isin bakka aaddi nambarii kanarratti akkana rukuttanii. Sana booda asirratti change nambarii jedhee isinii fidaa. Kanaafuu isin lakkoofsa jijjiirrachuudhaa fi asirratti waa lama isinii fidaa. Tokkoffaa yoo lakkoofsa keessan isa ammaa itti naxxanii jennaan kontiiniyoo goonaan isinii fudhachuu dee isa duraa itti naxxanii isa duraa. Ifa isiniif ta'a. Yoo isa duraa isa ammaa itti naxxaniinnaan isa haaraa jijjiirrattanu itti naxxanii jechuudha. Yoo isinii fudhachuu isa duraatti naxxanii isa lammaffaatti immoo isa ammaa ittiin banattanu itti naxxanii. Walumaa galatti isin dura
isa amma jijjiirrattan nutti naxxanii yoo isin didechuufan isinitti maara. Akkasitti naxxaniitiyyi asitti naxxaniitiyyi kontiiniyoo gootanii sana booda dabarfattanii bakka riimoof gootan isin agarsiisan jira. Obboleewwan kiyyaa sana booda wanti inni isin gaafatu hin jiru. Yoo inni paaspoortii isin gaafate paaspoortii keessa itti naxxanii wanni isin rakkisu tokko hin jiru. Obboleewwan kiyya ifa isiniif ta'a miti. Kanaafuu asirratti akka kiyyaa kana iimeelii fi lakkoofsi keessan sirriitti isiniif jiraannaan paaspoortiin keessa yoo bades rakkoon tokko hin jiru jechuudha. Paaspoortiidhaa hin yaaddaa tanu. Lakkoofsa isin hirka jiru kan amanamaa kan hin daganne ta'uu qaba malee san booda waa takka isin sodaattan hin jiru. Yoo isin duraa bades deeffachuu ni dandeessan isiniin jedha. Obboleewwan kiyyaa barnoonni keenya har'aa kana fakkaata. Seetingii keessaa kana na dhibee kun waan isin rakkisuuf isiniif fidee galatoomaa ulfaadhaa. Waan isiniif hin galin koommentii jala naaf kaa'aa. Ilaaleetan suutaan isiniif deebisaa. Obboleewwan kiyyaa waan kana hubadhaa. Nagaatti.